ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቓይቅ ክጅምር እዩ። ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashama, akkam ooltan? Sagantaan BBC Afaan Oromoo Kibxata galgalaa eegalee tatamsa'inni koronaa vaayirasii Itoophiyaatti sadarkaa hammaatarra ga'u. Dhibee dabalataa qaban koovidii kun dura kan hammaachaa ture. Amma garuu namootni umuriidhaanis dargaggeessa ta'anidha baay'inaan kan hubamaa jirani. Isa biras darbee keessattuu dubartoonni ulfaa. Ayyaana Irreechaa baranaa irratti uummanni hundi akka hirmaatu murtaa'u. Uummanni Oromoo kan biyya keessa jiru, kan biyya alaa jiru, Dabuub, Benishaangul, Gambeellaa, Amaara, Sumaalee, Affaar duraanii sanitti irratti hirmaataa, wanti irreessaa godhamu hunduu hin godhamu. Humni addaa Amaaraa Beenishaangulitti sababa bobba'eef gaafannee irraa, haadholiin 100 ol buufatawwan baqattoota naannoo Amaaraatti ijoollee godhachuu, akkasumas odeeffannoowwan kaan ammayyuu taanoo isiniif dhiyeessa. Lakkoofsi namoota Itoophiyaatti koronaa vaayirasiin qabamanii fi du'aa jiran haalaan dabalaa jira. Guyyaa kaleessaa Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa akka beeksisetti guyyaa tokko qofa keessatti namoonni 38 vaayirasichaan lubbuu dhabaniiru. Erga dhiyootii kun guddaadha. Namoonni 750 ol immoo kutaa wal'aansa addaa barbaadan keessa jiru. Ministeerri Deetaan Ministeera Fayyaa Itoophiyaa Dr. Darajee Dhugumaa tatamsa'inni koronaa vaayirasii deeltaa miidhaa guddaa geessaa akka jiru guyyaa kaleessaa miidiyaa biyya keessaaf himaniiru. Akka fakkeenyatti Jimmatti kanneen guyyaa irraa qorannoo taasisan keessaa walakkaa ol irratti koronaa vaayirasiin argamuu giddugala yaalii atattamaa wiirtuu tajaajila koronaa vaayirasii Yuunivarsiitii Jimmaa keessatti hojjetaa kan ta'an obbo Tamasgeen Qaabataa BBCtti himaniiru. Lakkoofsi dhukkubsattootaa dabalaa jiraachuusaa, namoonni dur sartifikeetiidhaaf namoota karaa deeman yookaan biyya alaa deemanidha. Amma garuu namoonni dhukkuba kanaaf of sakatta'amuu kan barbaadan, dhaabbilee fayyaa dhuunfaan illee koronaadhaaf akka isaan sakatta'aman barbaachuun, lakkoofsi dhukkubsataa dabaluun, lakkoofsi poozitiivii illee namoonni dhukkubaaf guyyaatti sakatta'aman yeroo inni itti zeeroo ta'ee ture jira. Akkasumas immoo kutaa yaalii koronaa vaayirasii keenya cufnee yeroo inni itti ture jira. Yeroo ammaa kana garuu namoota 22 keessaa namoonni 16 fakkeenyaaf guyyaa har'aa positive ta'aniiru. Kun lakkoofsa guddaadha jechuudha. Parsantii guddaadhaan. 50% ol namoota sakatta'aman keessaa positive ta'uun gara deeltaa vaariyaantiitti geessa. Garuu sakatta'iinsa yookaas qulqulleeffannaadhaa fi Ministeera Eegumsa Fayyaati kan eegnu jechuudha. Dooktar Taarikuu Asaffaa ispeeshaalistii ICUdha. Yeroo ammaa hospitaala Eekkaa Kotabeetti itti gaafatamaa kutaa ICU, jechuun kutaa dhukkubsattoota wal'aansa addaa barbaadaniiti. Hospitaalli kun bakka dhukkubsattoonni koronaa vaayirasii qofti yaala itti argatanii fi Finfinnee jirudha. Yeroo ammaa kana infekshiniin koovidii kun garmalee dabalaa jira. Dambaliisa sadaffaarra kan jirru. Isa lammaffaa fi isa tokkoffaatiin wanti yaaddessa taasisu baay'eetu jira isa ammaa kana jechuudha. Tokkoffaan haalli faca'insa isaatis garmalee saffisaadha. Isa yeroo dambaliisa yeroo duraatii fi isa lammaffaa faana yoo wal dorgomsiisu jechuudha. Lammaffaa immoo namootni yeroo baay'ee akkuma dhaga'amaa jiru namoota umuriidhaan xiqqoo olii kanii fi dhibee dabalataa qaban koovidiin kun dura kan hammaachaa ture. Amma garuu namootni umuriidhaanis dargaggeessa ta'anidha baay'inaan kan hubamaa jirani. Isa biras darbee keessattuu dubartoonni ulfaa baay'inaan isaan kan yeroo darbeerra kan isaan dhibee kanaan hubamaa jirani. Wanti addaa inni kan biraa immoo saffisni isaas garmalee saffisaadha. Yeroo baay'ee namoonni guyyaa 5, torban tokko waan akkasii turaniiti yeroo baay'ee kan hospitaala dhufaa turani. Ammaan tana yoo ilaallu guyyaa mallattoo arguu jalqabanii guyyoota 2 haga 3 keessatti baay'inaan oksijiniin qaama isaanii hir'atee tajaajila veentileetaraa fi oksijinii argachuuf, tajaajila yaalaa argachuuf gara hospitaalaa kan dhufanidha. Walumaa galatti haalli amma irra jiru, biyyi keenya irra jirtu gaarii miti infekshinii koovidii kanaan wal qabatee jechuudha. Soole, kutaan ICU yookiin immoo kutaa wal'aansa addaa bakka argamu kan hospitaala Eekkaa Kotabeenatti hooggananaan jettanii, lakkoofsi namoota isin biratti wal'aanamaa jiran meeqaa? Tarii booda kana lakkoofsa dabaleera? Eeka, amma akkuma sirra sin jedhe kutaa ICU fi high dependency unit kan jirutu jira. Kutaa namootni dhibeen kun itti jabaate ciisanii yaalamani. Kana dura gara siree 16 waan akkasiitu ture kan yeroo calqabaa fi dandamii lammaffaa irratti ittiin yaalaa turre kutaa kana keessatti duwwaa. Amma gara sireewwan 31, 32tti babal'ifneera. Amma sireewwan kunniin hunduu qabamaniiru. Ventileetaroonni nuti qabnu gara ventileetaroota 30ti hospitaala kana keessatti, isaanis qabamaniiru. Sireewwan jiran hunduu kan guutanii fi meeshaaleen yaalaaf tajaajilanis yeroo itti guutanidha yeroon ammaa kun kan argamu. Lakkoofsi kun wanti si dinqisiisu kan dabale torban tokkoof torban 2 gidduuttidha. Lakkoofsi namoota koronaa vaayirasiin qabamanii fi du'anii booda kana maaliif dabale? Hospitaala Xuqur Ambassaa kan Yuunivarsiitii Finfinnee jala jirutti barsiisaa fi ispeeshaalistii ijoollee fi daa'immanii kan ta'an Dooktar Siisaay Lammaa, sanyiin koronaa vaayirasii hammaataa ta'e biyya seenuu fi sochiin uummataa dabaluu akka fakkeenyaatti kaasu. Of eeggannoon kooviidiif godhamuu malu seeraan godhamaa hin jiru. Inni kun sababa tokkodha. Inni lammataatti sababni egaa kan ministeerri fayyaa torban darbe beeksisetti, Dooktar Leeyaan akka nutti himanitti, Delta variant inni jedhan yookaan inni gosa COVID-19 kan ta'e inni Delta variant jedhan, inni daddarbiin isaanis akkasumas immoo namoota miidhuudhaan, severitydhaan, deadly ta'uudhaan biyyoota biraa irratti akka mul'achaa irra jiru irratti, biyya keenya keessattis egaa inni sababa tokko ta'uu danda'a. Inni argamuunsa, Delta variantiin kun argamuunsa sababa tokkodha. Kan biraa namoonni akka barbaadamutti egaa talaallii fudhachaa irra hin jiranii. Namoonni sodaa adda addaa, yaaduma dogoggora adda addaa irraa kan ka'e seeraan fudhachaa irra hin jiran. Isa kanadha wanti akka ogeessa tokkotti hubachaa irra jiru. Inni dursaan inni guddaan garuu namoonni of eeggannoo dura godhachaa irra turan sodaarraa ta'uu danda'a. Itti baranii itti barreerra, amma badeera, waan akkanaa inni jedhu namoonni akka of dagatan godheera. Inni kun immoo sochii karaa adda addaa amma akka biyyaatti ayyaanaan wal qabatee, hiriira adda addaatiin wal qabatee, fulbaana kana birraan bari'uurraan kan ka'e, sochii nama baay'ee dabaluurraan kan ka'e egaa haala yaaddessaatti dhufaarra jira jechaadha. Amma immoo oduuwwan gaggabaaboon isinitti himaa. Qooda Itiyoo Teleekoom keessaa harka 40 gara dhaabbata dhuunfaatti dabarsuuf gurgurtaan aksiyoonaa dorgomtootaaf banaa taasifame. Dhaabbileen teekinooloojii haaraa fiduu danda'anis dorgommicha irratti akka hirmaatan Ministeerri Faayinaansii Itoophiyaa affeeree jira. Sudaanitti namoonni 80 ol balaa lolaan du'an. Dubbii himaan mana maree eegumsa lammiilee Sudaan roobni waqtii gannaa namoota 84 ajjeesuu fi 67 immoo miidhaa irraan geeraa jedhan. Hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanom Afrikaan talaallii Koovid argachuun boodatti hafte jedhan. Biyyoota Afrikaa lama qofatu uummata isaanii harka 40 talaaluun galma dhaabbatichi isaanii kaa'e fiixa baasan jechuun dubbataniiru. Oduu biraattan ja'a. Dhiyoo kana aanaa Bulan naannoo Binishaangul Gumuz jirtuu fi irra deddeebiin ajjechaan itti raawwatutti humni addaa naannoo Amaaraa bobba'ameera. Kun akkamiin ta'e jennee hoogganaa biiroo nageenyaa naannoo Binishaangul Gumuz obbo Abiyoot Olbooroo gaafanneef deebii kana kennan. አማራ ክልል ልዩ ኃይል በሁሉም አካባቢዎች ላይ በአሁኑ ሰዓት በእኛ ክልል Yeroo ammaa naannoo keenya bakkee hundatti wanti adda ta'e hin jiru. Humna addaa Amaaraan alatti humni addaa naannoo Gaambeellaa komaand poostii Beenishaangul hundaa'e jalatti ramadamee nagaa kabachiisaa jira. Humni addaa Kibbaa fi Sidaamaas ni jiru. Sababa kanaaf humni addaa naannoo kamiyyuu komaand poostii jalatti socho'a. Akkuma beekamu Beenishaangul keessa hidhi haaromsaa guddicha Abbayyaa, akkasumas shiroo keessaan Adda Bilisa Baasa Uummata Tigraay TPLF karaa Sudaan cabsee seenuun lammiilee nagaa fi hidhicha irratti haleellaa raawwachuuf ni yaala. Sababa kanaaf qindoominnii fi yeroo wal gargaaruun barbaachisudha. የጋራ ርብርብ፣ የጋራ መቀናጀትና ትብብር የሚያስፈልግበት ወቅት ነው። Obbo Abiyoot sababa humni addaa Amaaraa booda kana naannicha akka seenu taasifame yoo ibsan, uummata obbolaa ta'edha. Naannicha waliin hojiiwwan garaa garaa akka waliin hojjetanis himaniiru. Waggaa darbe irra deddeebiin ajjechaan jumlaa akkasumas walitti bu'iinsi dhalatuu isaarraa kan ka'e naannoo Binishaangul Gumuzitti komaandi poostiin hundaa'ee hojjetaa jira. Ta'us ammallee haleellaan darbee darbee mudata. Naannoo Amaaraatti sababa lolaan namoonni qeerraa buqqa'an hedduun kan jiran kibba Walloo magaalaa Daseedha. Kanneen keessaa haadholiin ulfaa fi deessuun baay'een ni jiru. Addee Ayyaal Sammaa bakka dhaloota isaaniirraa kaampii buqqaatota ga'anii guyyaa saddeettaffaatti daa'ima godhatan. በዘጠኝ ወር ነፍሰ ጡር ቀን የገባ ነው መንገድ የገባሁ። Ulfa ji'a 9 ta'een qe'ee koo Haaraa jedhamurraa kanan ba'e. Daa'ima waggaa 2 baadheen karaa walakkaa miilaan, karaa walakkaa konkolaataadhaan deemee Dassee ga'e. Siree kireeffannee buluu erga jalqabnee booda gara kaampiitti nu fidani. As dhufee guyyaa saddeettaffaa irratti miixuun na qabatee wiirtuu fayyaa dhaqeen intala da'e. Kunis mucaa arfaffaa kooti. Ijoollee koo sadii fi abbaan warraa koos asuma jiru. Yeroo manatti da'aa ture naa qalamee waan hundi godhameeti. Amma callisee taa'ee makaroonii fi ruuzii nutti darbatamuma nyaachaa jira. Nama 30 wajjin jiraachaa waan jirruuf otoo iddoo gaarii na dhaqatanii jedhee gaafachaan jira. መኮረኒ ያችን እየቀመስኩ ነው ያለሁት። Buufataalee buqqaatota kana keessatti ji'a tokko darbe qofa haadholiin 100 ol dahuu isaanii itti gaafatamtuun waajjira fayyaa godina Walloo Kaabaa Aadde Salaamaawwit Ayyaalew BBCtti himaniiru. ያው ከአሁን በፊት እንደዚህ ጤና ተቋሞቻችን አገልግሎት ሲሰጡ በነበረበት ሁኔታ Yeroo dhaaboti fayyaa godinichaa tajaajila kennaa turanitti giddu galeessaan godina Kaaba Walloo keessatti ji'a tokkotti haadholiin 6000 ta'an ni da'u ture. Karaan otoo hin cufamiin dura qe'ee isaanii irraa buqqa'anii kanneen gara magaalaa Dasee dhufan keessaa haadholiin 118 kaampii keessatti dahaniiru. Warri kaan garuu gara godina ollaa jiranitti deemuufis amma maalirra akka jiranis quba hin qabnu. Kana malees akka godinaatti namoonni qoricha sukkaaraa fudhatan 18,000 jiru. Warreen qoricha farra HIV fudhatanis 20,000 olidha. Dhukkubsattoota TB 1000 olis qabna ture. Kan dhiibbaa dhiigaas akkasuma. Namoonni kunneen egaa qoricha of harkaa hin qabani. Waraannis otoo itti hin qophaa'in irra dhufe gatii ta'eef waan godhan hin jiru. Nuti dhaaboti fayyaa federaalaa fi addunyaa dhimma kana akka furan gaafanneerra. Garuu namni furmaata fidee gara achii deeme waan jiru miti. ሰርቪሱን ዴሊቨር እንዲያደርጉ ግን እስካሁን የተሰጠም ነገር የለም። Haleellaa finciltoonni Tigraay naannoo Amaaraa fi Afaaratti bananiin lammiileen kuma dhibbaan lakkaa'aman qe'eerraa buqqa'uun ni yaadatama. Irreecha Malkaa Hora Finfinnee fi Hora Arsadii Barnaa irratti uummanni hundi akka hirmaatu banaa ta'uu murteessuusaa Gamtaan Abbootii Gadaa Oromoo beeksise. Ayyaanichi bara darbee sababa weerara koronaa vaayirasiin namoota murtaa'e qofaan ture kan kabajame. Abbaan Gadaa Tuulamaa fi barreessaan Gamtaa Abbootii Gadaa Oromoo Abbaa Gadaa Gobanaa Hoolaa dhimmi nageenyaa fi koronaa vaayirasii qaamolee dhimmichi ilaallatuuf kennamu BBCtti himaniiru. Hora Finfinneetti Hora Arsadiiti irratti irreessi bara kana guutummaatti hawaasa Oromoo kan biyya keessa jiru, kan biyya alaa jiru walitti qabee, akkasumas sabaaf sablammii naannoo jiru walitti qabee akka duraanitti oduu wanni tokko keessaa namni teessisee jirra. Haaluma kanaan guyyaa 22 Hora Finfinneetti irratti fulbaana guyyaa 23 wiirtuu siyaasa sirna Gadaa kan taate Bishooftuu Hora Arsadiitti irreessan. Tole, haala akkamiin kabajama? Kana dura waggaa darbe namoota muraasa qofaatu hirmaate, kan komii dhiyeessanis turani, inni baranaa akkami? Uummanni Oromoo kan biyya keessa jiru, kan biyya alaa jiru, uummanni Oromoo ta'e Dabuub, Benishaangul, Gambeellaa, Amaara, Sumaalee, Affaar tokko akka duraanii sanitti irratti hirmaataa, wanti irreessaa godhamu hunduu hin godhamaa siin jedhaara. Egaa amma koronaa lakkoofsa Itoophiyaatti dabalaati jira. Isaafoo eegumsi akkamii taasifama? Akkamii walii galtan? Dhimma nageenya magaalaa Finfinnee, dhimma nageenya federaalaa, dhimma nageenya Oromiyaa kan nageenyaa uummata kana guyyaa 2 akkasumas barii geggeessuuf akkasumas uummata kana nageenyaa kenninee jirra. Baay'ee fayyaatiin wal qabatu. Uummanni keenya akka xiyyeeffannoo argatu, daballii dhibee kanaa hubatee waadhatee akka danda'ametti orienteeshiniin akka kennamuuf uummata keenya kallattiin akka kennamuuf uummata Finfinneetti seenu, uummanni hedduu uummata miliyoona 10 olitti irratti argama jenneeti kan yaada qabnu. Eegumsa fayyaa Finfinnee, biiroon eegumsa fayyaa federaalaa, biiroon eegumsa fayyaa naannoo Oromiyaa kanalleen qooda isaanii uummata kana jiruuf jireenya isaa tiksuuf, uummata kana fayyaa isaa tiksuuf akkuma nageenya kenninetti waa'ee fayyaatis kanaa kenninee jira guyyaa har'aa Gamtaan Abbootii Gadaa. Tole, eenyu eenyu taatanii mari'attanii murteessitan murtee kana? Abbootii Gadaa fiixee Gamtaa Abbootii Gadaa dabalatee Gamtaan Abbootii Gadaa ardoolee jilaa saddeeti dabalata saglaffaa Oromoo Waaqoo dabalatee qaama nu deeggaru waliin guyyaa har'aa kanarra geenyee jirra. Dhaggeeffattoota keenyaa, sagantaan BBC Afaan Oromoo Kibxata galgalaa xumurameera. Kan isiniif dhiyeesse Ammayyuu Taanaadha, kan qopheessite Firaa'ol Balaayii. Boruu walitti deebinaa, halkan gaarii.